Ashamaa harka fuunee akkam jirtu uummata qashtii jirtu jirra galata rabbii har'a appilikeeshinii tokko tiktookii irraa argee akkamitti akka itti fayyadaman karaa salphaa ta'een isinitti agarsiisuun dhufe innis akkamittiin footoowwan keenya edit gochuu dandeenya akkasumas illee alaabaawwan garaa garaa irra keenya jechuudha akkamittiin akka edit gochuu akka dandeessu itti agarsiisa. Maatii ta'a subscribe gochuudhaan jechuudha like share gochuu hin dagatina. Viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaala. Karaa salphaa ta'een akkamitti footoowwan keenya akkas gochuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa jechuudha. Dura appilikeeshinii kana buufannaa yaa buuseeti jira. Open jennaani haala kanaan nuuf fida. Xiqqoo ishee eegganna ammanni wannoo ta'ee fidutti jechuudha. Sanaan booddee akkasitti naa fida. Anis maaliin godhaa nan sirreessaa haala kanaan jechuudha. Gadi dhufee next jedhaanii ammas kana naa fida. Next jedhaanii ammas kana naa fida. Next jedhaanii naa fida next jedha. Waan inni barbaadu akka kanaan guutnaafi jechuudha. Kanaan booddee sagadii kana tuqanna. Gaafa beeksisni garaa garaa nu dhufu akkasitti irra dabarra. Sanaan booddee ol dhufnee isee iddoo ida'uu kana yookiin immoo start editing now iddoo jedhu kana tuqna. Kanaan booddee haala kanaan nuuf fida. Suuraa tokko filanna. Beeksisa akkas gidduudhaan nu dhufan kana ol dhufnee akka kanatti balleessina. Sanaan booddee suuraa tokko akkasitti filanna. Gadi dhufneet iddoo close iddoo jedhu kana tuqna. Beeksisni gidduu gidduudhaan ni gala. Rabbi sabrii isaa isiniif haa kennu malee. Sanaan booddee wantottii kana isee akkas borcamtee dhufte kana gadi irraa ganna jechuudha. Gara gadiitti akkas gadi gotoonna. Haala kanaan jechuudha. Sanaan booddee haala kana sirreessinee adii goona uffata jara. Haala kanatti noormaaliimatti deebisna jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Sanaan booddee gadi dhufnee iddoo kana tuqna. Achi booddee ammas deebinee dhufnee as iddoo Google jettu kana tuqanna. Haala kanaan nuu fida. Kana booddee maal goona as dhufnee iddoo search godhan kana tuqneetu search goona waan barbaanne alaabaa waan barbaanne jechuudha. Fakkeenyaaf kan alaabaa Oromoo yoon barbaade Oromoo jedheeti barreessa. Kana booddee search godha. Haala kanaan amma ni barbaade nuuf fidutti xiqqoo eegna. Haala kanaan nuuf fida. Alaabaa barbaanne itti uffisuu dandeenya. Kan abaaboo kan wannoos ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf yoon kana barbaade ani gurraachaaf adii kana yoon barbaade isa tuqa. Sanaan booddee haala kanaan naa fida. As dhufeen isa gadii kana tuqa. Haala kanaan gaafa inni fidu sila gadi gosootneerra waan ta'eef nu duraa dhoksuu danda'a gara gadiitti. Sanaan booddee ol gotonna. Amma nu dhufutti jechuudha akkaataa nuti itti barbaannetti amma nu dhufutti gadi gotonna kana tuqneetu akkasitti baafanna. Guddisuu haala kanaan hunda isaatti uffisna jechuudha. Haala kanaan sirriitti amma dammaqee nu mul'ateera jechuudha. Waan hin godhe gootaniitu sirriitti haala kanaan dammaqsitanii hojjechuu dandeessu. Sanaan booddee gadi dhufnee as right goona. Haala kanaan nuuf fida. Guugilii keessaa akka inni gara gaaleriitti akka inni nu galu yoo barbaanne illee as dhufneetu tuqna jechuudha seegodii kana. Sanaan booddee warra kana hunda guunna akka kanatti. Sanaan booddee dhufneet goona. Amma gara gaaleriitti nu seeneera jechuudha. Egaan akkasitti hojjechuu ni dandeessu. Suuraawwan barbaaddanii gara barbaaddanitti yookiin immoo alaabaa barbaadan irra godhattanii sirreessuu ni dandeessu jechuudha. Amma yoonaatti waan na duukaa turtaniif hedduu galatooma. Maatii ta'aa subscribe gochuudhaan like gochuu hin dagatinaa. Shareis godhaa. Viidiyoo kana amma xumuraatti suuta ilaalaa. Sirriitti hojjettu yaada. Baay'ee galatooma. Si fudhee baduu laata? Si fudhee baduu laata? Si fudhee baduu laata? Jaalalaan kan koo taata. Eegaa kottu mee. Eegaa. Yoomittuu immoo jalala quufnee jibba feete mucucaattee maqte karaarraa dugda laatte ormanatti taate. Hangam beekuu ani si miine atis beekta maaltu taanaan gamana teessee gama laalta nama hin beekne taata.